Hogguu dugdarra baate bismillah hi jennaan agartee siree irraa if gadhiise barrisuu jira. Achumaa siree irraa akkana siqeetuma lafa goggobaa kanarratti dirgim. Hay duruuma ka geenye abbaa Muhammad jetteen. Balaan sitti haa buutu namni isin dugda baatu eessallee hin ga'u narraa kayyee. Subhaanallah. Yaani yoo gartanii lubbuu ifii tana gaafatan hattaa warri jimaa qama'ullee if gaafate eessa jirta ifiin ja'a mahallu shaahid eessa hin jiraa jedhe. Amma quufeetii barrisuun geesse itti fakkaatee barrise gaa siree irraa ilaala faallee taatu barrise moo kam. Namni gartanii yoo lubbuu ifii tana eessa jirta jedhee hin gaafatin kasaaraa guddaa isa mudata obboleeyyan islaamaa. Kanaaf lubbuun agartee rabbi zakkarti. Lubbuun agartee rabbii wajji jirtu lubbuu gartanii hayyiidha jedha rasuulli keenya alayhi salaam. Akka nama fayyaa qabu akka nama jiruu qabuuti jedhe. Namni jiruu qabu prograama hedduu qaba. Lubbuun agartee rabbiin dagatte. Lubbuun faashininii fi hawwiin nafsee callaan itti guutamte ka maslahaa duniyaa malee ta akhiraa harkaa isa hin qabne ka mathalil mayyit akka nama du'eeti jedha duuba rasuul rabbi alayhi salaam. Ifaata isinirraa dhaame. طيب إخوة الإسلام والإيمان أمتان أركوف الأبر دوب ربي سبحانه وتعالى Sifa gartanii warra jiruutiif sifa warra du'eellee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu ibsa ikhwatii fillaah. Warra jiru keessatti if quba qabaachuudha qabna. Azkaara keenya ganamaatiin, azkaara keenya galgalaatiin, azkaara yoo safara deemnuun, azkaara gartee masjidaan seennuun, azkaara gartanii masjidaa gabbaanuun, azkaara mana haajaa ittiin seenee irraa baanuun, azkaara yoo gartanii suuqiidhaa waa bitachuu deemnu rasuulli nu barsiise jira. Ka shayxaanni gartanii baandiraa isaa dhaabbatee alaabaa isaa dhaabbatee warra waliin dhahu waliin dhahu ka rabbi keessaa nagaa si baasu. Yeroo suuqii seennu, yeroo daawun taa'uun seennu, yeroo manaa baanu zikrii gartanii lubbuu teenya barsiifachuu qabnu jira. Wanni cufti barnaamija isii qabdi. Ibnu Taymiyaan rahimahullah waan jedhu zikriin gariin waqtii isiidhaa haddadame waqtii isiidhaa murtaa'e keessatti qur'aana qara'uudha caalaa jedhe. Daliilli maali jennaan Zikriin ganamaatiif galgalaa ka Rasuulli wirdii godhatee zikru sabaahi wal masaa'i qara'u sun waqtii san keessatti qur'aana gartanii qara'uudha caalaa jeen. Lawlaa dhaalika lamaa qaddamahu min qiraa'ati alqur'aan. Osoo silaa san ta'uu baatte Rasuulli Rabbii qur'aana qara'uu duran dabarsuu jeen qur'aanatu caala. Wal qur'aanu afdalu zikrillaahi tabaaraka wa ta'ala. Idan kuni gartanii qooda lammaffaati lubbuu du'eef. Tamaayyii qoodni sadaffaadha lubbuu dhukkubsatte. Qalbiin qooda sadan isiin qabdurraa tokkoffaan ka dhukkubsatte jechu kan du'in ofii dhukkuba tarkaa qaba. Hin dhukkubsatti. Qalbiin tun gartanii sifti isii fitnaan illee keessa jirti. Khayrii jaallachuun illee keessa jirti. Zikrii illee ni barbaada. Muuziqaa illee ni jaallata. Ganda gartee masjidaa illee ni dhaqa. Ganda haraamaa illee gartee ittuma argama. Qalbiin akkasii sun cinaan tokko fayyaa cinaan tokko dhukkuba jechuudha. Kaamila gartee harkaa isiin qabu. Ammoo suni qalbii gartanii imtihaanni itti guddatee alghaalibu fi amrihi almawt. Yoo abbaan dafee dhaqqabee dawaa quraanaatiif hadiisaatiin dawaa gartanii akka sahaabaan rasuula rabbii bira dhuftee yaa ergamaa rabbii qullii kalimatan naan ji'i jecha yanfa'uni illaahu bihi fi dunyaa wal aakhira ka duniyaadhaa fi aakhiraatti rabbitti na fayyadu naan ji'i takki yaa rasuulallaahi waan an isinirraa fedhu kalimaa gartanii rabbiin jannataa na naqu ka rabbiin ibidda irraa na fageessu naa kennii jaan kalimaa gabaabduu rasuul rabbi alayhi salaam maal jeen qul aamantu billaahi summa istaqim rabbitti amane jiiti eegasii gartee istiqaamaa irra taa'i jeen karaa siraaxal mustaqiimaa san irra taa'i jeen barumsaan itti dalaguudhaan da'awaa itti godhuudhaan irra sabbaruudhaan istiqaamaa qabaadhu jeen rasuul rabbi alayhi salaam karaa rabbi irratti yoo istiqaamaa qabaatte ibidda irraallee ni fagaatta jannata illee ni seentaa jeen rasuul rabbi alayhi salaam idan qalbiin agartanii yoo dhukkubsate alaamaa qaba obboleeyyan imaanaa qalbii dhukkubsatte maaliin beekuu dandeenyaan gaafii keessan yoo gartee qalbiin namaa dhukkubsatte akkamma isiniin jee qalbii tiyya eessa jirtaa jette yoo gaafattu yoo dhukkubsatte alaamaa isiin dhukkubsatteen arguu dandeessa. Yoo isiin fayyaa taate alaamaa ati ittiin fayyaa ta'uu isii beektu jira. Yoo isiin duutellee akka gartanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala deebisee sii fayyisu waan ati ittiin beekuu dandeessu jira jechaadha. Qalbiin dhukkubsatte duuba annahu yu'thiru malazzata nafsihi wa shahawaatihi ala ta'aatillah. Alaamaa dhukkubsachuu si ati beektuun masaajida dhaquu fi deemanii kubbaa taphachuutu walitti dhufa. Salaanni waqtiin gaheeti hujii dhiise yoon salaate gartee hojiirraa na ari'a akkam tahaa walitti dhufa. Yeroo sana salaata dhiiftee hojii filatta. Dhukkuba sii wanati beektuun tana jechuudha. Yeroo ammallee gartanii xaa'aa rabbiitii fi ibaadaan rabbiitii fi nafsiyyaa wanni siin feetu walitti dhufte ta nafsiyyaa san gartanii dura buufta ta maslahaa duniyaa dura buufta ta rabbii san dhiifte jechuudha. Alaamaa dhukkuba si tanaan beekuu dandeessa. Hoggu sana gartee if dhaqqabuu qabda duuba. Warra gartanii ilmiititti baqachuu yookiin gartee kaaseetta diinii dhaggeeffachuu yookiin amrii aakhiraatii fi amrii qabriitii fi amrii siraaxaa amrii hisaabaa amrii azaabaa waan kana if dura fiduu gama quraana rabbiitti baqachuu gama obboleeyyan gaarii albixaana saaliha obboleeyyan khayrii irratti si gargaaru dhaqqabdee telefoonatti gartee bilbiltee akka sahaabaan rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam walitti gartanii waraqaa barreessaa turan. Asmi'nii mimmaa sami'ta min rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallama kalimatan tanfa'unii walaa tadurruk. Aboo na dhageessisi jechoota tokko qalbiin na da'ife waan nabi Muhammad irraa gurra keetiin dhageesse mee naa himii na gorsii jecha simmiine kagartanii ati hifzii isaatiin hin ta'abne ka gabaabaa ati harkaa qabdu quba qabdu ka anallee fayyadu ka sillee hin miine mee gartee naa raabsii waliin jaa turan sahaabaan rasuulaa alayhi salaatu wassalaam. Yoo qalbiin dhukkubsatte akkanatti mana yaalaa geessan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duuba haala qalbii kanaa kana yoo ma'asiyaan arkamte ka gartanii irraa dhukkubsatee irraa gaddu aboo maalumatu irraa as na fide aboo eenyumaa wajji dhufeen akkana kasaarame jee ka teessoo achi taa'e san irraa nadaamu ta'uudha qaba qalbiin kee yoo cinaan tokko fayyaa ta'e. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sifa warra mu'minaa irraa dubbateet والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. ميرا كيف عجائب ربي دبته warra gartanii yeroo macasiyaa takka dalagan fitnaa takka takkii faahishaa takka dalagan lubbuu fi macasiyaa takka yoo zallaman jee rabbiin sifa isaaniitii beeki mu'minoota yoo qalbiin isaanii shayxaanni gartee gam tokko waraanellee yoo qalbiin gam tokkoon dhukkubsattellee zakarullaha rabbi yaadatanii jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala fastaghfaruu lidhunuubihim dafanii gama rabbii tawbaa deebi'anii jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jedhan. Dafanii bakka sanii ka'an. Dafanii jiruu isaanii yeroo sanii san jirjiiruudhaaf yaala godhan. Waman yaghfiru dhunuuba illa Allah. Eenyuma rabbi malee namni gartanii dilii nama araaramu silaayee jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkanatti akka isaaniif dhaqqaban rabbiin nu hime. Walam yusirruu sifa isaaniitirraa irratti hin dawaamanii jeen maasiyaa san. Wahum ya'lamuun osoo beekan eega dogongorri duraa saahiba hammaachuun qilleensi biyyi isaan keessa jiran isaan dogongorsuun waan takka irratti isaan balleeyse eega badii ta'uu beekanii irratti hin dawwamanu abadan ja rabbiin. Qissaa abbaa keenya irraa dubbatee rabbiin abbaa keenya Abul Bashar Aadam alayhi wa alaa nabiyyina salaatu wassalaam hogguu shayxaanni jal'isee muka san nyaachisee qiyaamaa keessa isa buusee huccuun rabbi jannata keessatti isaanii kenne irraa barriftee qullaa ta'uu arganii gama rabbii deebi'an jee dafee gama rabbii fiige jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala walam najid lahu azmaa ma'asiyaa irratti kufe san irratti gatta'a kanuman karaa godhadha jechaa irraa hin garree jeen dafee murate irraa garagale malee jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala fataaba alayhi wahadaa eegasi rabbiin tawbaa irraa qeebaleeti gama ifii isa qaceelche aadamiin jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan namni hin dogongorre hin jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartanii akka banii aadam kun gartee khaxaa seenan ni beeka. Kanaafuu rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam irra caalaan warra gartanii maasiyaa dalagee dogongoree warra rabbitti deebi'ee jeen duuba. Haalli tun duuba sifa mu'minaa ta'uudha qabdi obboleeyyan imaanaa. Qalbii akkanaa kanaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala kakatee laa uqsimu biyawmi alqiyaama ولا أقسم بالنفس اللوامة jeen duuba buleen imaana التي تلوم صاحبها على المعاصي. Qalbii gartanii macasiyaa dalagdee, macasiyaa dalagde tana irratti nadaamtee of komattu, maaluma akkanan na darbe ka jettu, qalbii akkasiisan Rabbi fedha. Dhukkuba irraa akkasiin gartanii garagaltu, akkasiin gartanii madaa fi macasiyaa seente san irraa toobattu, Rabbiin irraa eeguu jira. Kanaaf Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام aboo hulaa tokkotu gartanii karaa aduun seentu tanatti banamee isin eeguu jiraa jedhe. Baaba tawbaa jedhaniin jee maqaa isaa. Osoo hulaan sun agartee isinitti hin cufamne if dhaqqabaa jee Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام. Hulaan sun hanqa aduun deebitee achirraan baatutti hin cufamu. Rabbiin سبحانه وتعالى alaamaa qiyaamaa godhe duuba hulaan sun cufamu. Amma gartee chaansiin tawbaa muuminaaf lafa kaa'amtee jirti, nama qalbiin dhukkubsatee lafa kaa'amtee jirti. هذا أوان الرجوع والإنابة إلى الله. Amma duuba taa'imiin agartee Rabbitti deebi'an, obboleeyyan imaanaa. ولذلك agartanii waan jedhe namni Rabbi xikmaa isaa kenne, الرجل الحكيم: أما إذا خلوت بريبة في ظلمة. Aboo yoo gartanii dukkana keessatti macasiyaa wayii dalaguudha qofaa kan kee baate, والنفس داعية إلى العصيان, lubbuu yeroo maroo hamtuutti nama yaamti, tun beekamaadha. فاستحي من نظر الإله وقل لها. Aboo laalcha Rabbiin silaaluu jiru kasila dubbanne, yaa gantuu ijaa, yaa kaa'intitti isin argaa jira Rabbii jedhu san ifirra laali, ifirra qaanfadhuuti. إن الذي خلق الظلام يراني, bar Rabbiin dukkana uumellee na arkuu jira jedhi lubbuu tanteetti himi. Dukkana keessan jira, maaltu na arguu jiran jiin. Nama maqaa masaajidaatiin manaa gabbahee, maqaa taraawiihaatiin manaa gabbahee, shayxaanni nafsiyyaa biraatii fi fitnaa biraa itti garsiisee dukkana keessa waan biraa gartanii deemu jira. Biyya adda addaatti ajaa'iba Rabbiin nama agarsiisu. Biyya gartanii nama madrasaa dhaquudhaan manaa ba'ee chaansii macasiyaa itti dalagatan godhu. Yeroo akkasii lubbuu teetiin bar Rabbiin dukkana kalaqellee na arkuu jira ji'inii jecha lubbuudhaan kana itti muudha qabda jechuu. Maaliif jennaan, qalbiin dhukkubsatte, obboleeyyan imaanaa, maasiyaan isiin dalagdu, fitnaan isiin uumtu waan guddoo. Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام qalbii tana gartee wasfii isii hedduudha nu hime. Wanni isiin qalbiidha jedhamteef من كثرة تقلبها, waan hedduu isiin gara gaggalaa ooltuufi jeen. Khayri irraa sharriitti, sharri irraa khayriitti, hammeennatti gara gaggalaa oolti qalbiin tun. Kanaafuu zikrii Rabbiitiin malee gad hin dhaabbattuu jennee dubbanne duuba. ولذلك qalbiin agartanii akkasii gara gaggaltu san, Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام: ألا إن في الجسد مضغة, qaama keessan keessa gartee foon tokko jira, dammaqaa jira. Rasuul Rabbi salaam harfii tanbiihaatiin nama yaam: alaa, dammaqaa, dhagaya, qaama keessan keessa qalbii takka jira, foon takka jira jira Rasuul Rabbi عليه السلام. Yoo foonittiin sun qaceeltee mirqaantee tolte, karaa Rabbii irra kaayuudhaan, diinii Rabbii fahamsiisuudhaan yoo isiin tolte argitee, qaamni cufti صلح الجسد كله, qaamni cufti ni tolaa jira Rasuul Rabbi عليه السلام. Yoo ammoo gartanii isiin fasaadde, wanni isii irra dhufu akkas la jenne, fitnaan irra dhufnaan marabbaa jettee fudhatte, faashinni dhufnaan marabbaa jettee fudhatte, ribaan dhufnaan marabbaa jettee nyaatte, haraamni hattummaan dhufnaan marabbaa jettee qeebalte, ragaan kijibaa dhufnaan hayya jettee fudhatte, gosummaa fi gartanii aadaanii fi fitnaanii fi maasiyaan adda addaa sirra wal geenyaan kun karaa kiyya duraanuu jettee fudhatte. Gaafa akkas taate qaamni kan kee ni tola jettee yaadin, qaamni kee badee jira jira Rasuul Rabbi عليه السلام. Badooma isiitiin qaamni namaallee bada jechuudha. ألا وهي القلب, isiin sun qalbiidhaa beekaa jira Rasuul Rabbi عليه السلام. Idan haalli kanaa kun mu'mina gartanii yaachisuudhaaf malee, mu'mina dammaysuudhaaf malee, obboleeyyan imaanaa, nuti jiruu tana keessatti, duniyaa kana keessatti maraahila adda addaa irra ba'uu jira. Akkamma yeroon tokko owwaa, yeroon tokko qabbanaatitti, yeroon tokko iimaanaa, yeroon tokko gartanii daciifummaa iimaanaati, yeroon tokko fayyaadha, yeroon tokko dhukkuba, yeroon tokko koflaa, yeroon tokko boo'icha, yeroon tokko qabeenya, yeroon tokko dhaba. Akkasuma iimaanni namaa kun gartanii jirjiramaa deema. إن الإيمان ليبلى في قلوب أحدكم كما يبلى الثوب. Bar iimaanni gartee ni moofata, ni ciccirama qalbii keessan keessatti jira Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام. Akka gartanii huccuun jirjiirama dhabdee qaama irratti ciccittu, akka sanatti gartanii iimaanni qalbii keessan keessatti daciifee laaffatee cicciramaa jira. Yoo guyyaarraa wannummaan isii dhawu maasiyaa ta'e, wannummaan ijaan agarru qullaa ta'e, wannummaan tiiviitti jala deemnu maasiyaa ta'e. Wannummaan afaaniin haasuynu nama hama.